Makalakayaan garuu gaafa faannoo dabalatee dhufee ofirraa faqeera namni keenya. Sun seenaan dagatamne. Waan biraa siyaasaan nutti hin daldalina ammoo tokkoffaa waan isinitti himu siyaasaan hin daldalina. Siyaasaan hin daldalina. Lolli uummata irratti kan baname yoo ofirraa loles uummata. Abbaan dhaqee wajjin loluu fedhe uummata wajjin ni lola. Daldala siyaasaati miti kun. Abadan. Riphee lolaan abaawoodhaan jira jira. Eessa jira hin beeku. Nutu beekaas. Bakka lolli kun jiru jira. Uummanni kan beeku bakka biraatti kan maqaa dhaabu malee bakka lolli kun jiru riphee lolaan abaawoo hin jiru. Hin jiru dhugaa jirtu walitti hima. Uummata irraa kan dhageenya kan hin jiru riphee lolaan achi hin jiru. Yookiin waraanni adda bilisummaa Oromoodhaa kan ajajaan achi deemee lola kaasas hin jiru kan wajjin loles hin jiru. Ibsa baaseera immoo dheengadda adda bilisummaa Oromoodhaa yoo wal dhagahu ta'u. Uummata ofirraa lolee uummata irra lolli baname malee waraanni keenya achitti lola bane hin jiru. Nuti lola achitti hin lollee jedheera. Hin lollee fi hin jirruun akka barbaadanii fudhadhaa. Hin lollee jedheera. Lola kanatti harka hin jiru isa onogti lolee yookiin onogti lolee jedhamuuf deebii jechuudha. Kanaafuu warri asirra bahee kan waa'ee waraanichaatu hin beekne. Woboon akkas godhee jedhu jara saniif daliila ta'uu jirta yookiin ragaa ta'uu jirta. Woboon dhaqee jiille dhummuugaatti allaalaa fi eessa deemee lola hin jiru. Oromoo wallooti. Ilmaan jiilleeti. Namni tokko bakka san dhufee isaanii lola hin jiru. Mirga qabammoo gaafa obboleessi isaa lolame walitti dirmatee bakka biraatii dhaqee loluun nutti hin daldalina daldalli waan biraati. Lolli waan biraati. Siyaasaan waan biraati. Akka ummataatti jiraatuuf ofirraa loluu waan biraati. Dhageeffadha. Kanaafuu asitti abaluu akkas godhee eenyutu lolee eenyu miti. Eenyu miti. Nu lakkaa aree warra du'a sana. Namni Wallaggaa dhufee du'a jira. Namni Arsii dhufee du'a jira. Shawaan jira. Namni Anaabaa jedhee bakka biraatti dhufee du'a jira. Nama ammaan tana maqaan hanga 20 wahiitti kan nu bira gahe. Ka du'aa fi jireenya jedhu jiru malee. Tokkichisaa jiille dhumuugaan ala hin jiru. Aanaan itti aanuu hin jiru. Firaa fi gosa wal kee jiru ootee malee. Daldalli akkasii immoo hin deemu irratti. Daldala akkasiitiin akkasii guyyaan uummati lolame nama biraa abaaruu fi guyyaan uummanni inni kaan kijibaan ittiin dhaadu inni kaan ammoo kan lolamu uummata bal'aadha kan ittiin maqaa balleessamu warra eessa taa'ee dubbatu warra miidiyaa dubbatuu fi warra bosona jiru. Warra bosona jiru mootummaan loladhee bosona isheeni. Waa'ee sanii nurra daldaluu miti dubbiin amma. Dubbii uummataati. Uummati kuni qawwee kaasee nama takka lolle. Qawwee mana isaatti eeggatu guddeessa ganna kana kan qawwee baatee deemuun mana gartu. Qambarii fi moofarii baatee urguusa kana fixeessa kana deemata. In dirqifamee uummati kun qawwee kaafate. Uummati akka hidhataa ta'e namuu beeka. Qawwee baatanii deemuu fi kaartaa 2-3 hidhatuun ragaa abaa'ummaati miti. Ragaa wallummaati. Dubartiinuu dhiiran miti. Warri kanaan nu shamaaqaquu barbaadanis kanaan nu shamaaqaqatan. Kuni waan biraa waan lafa sii jiru beekta bakka inni jiru dhaqee loli. Kana inni ittiin dhaaduu barbaaddus waan hin beekneen hin dhaadin. Inni ittiin ammoo ittiin nu shamaaqaquu barbaaddus abadan ragaa ta'e hin beeku. Jaalattanis jibbitanis gaafa dheengadda warri kaabaa dhufee uummata keenya irratti daguuggaa jalqabde makalakayaan Itoophiyaadhaan maqaa abaawoo jedhuun abbaan cafaqa dura dhaabbate uummata. Uummata jaalattanis jibbitanis maqaa abbaan fedhattiin haa fudhatu. Uummata qallooti. Uummata cirrattiiti. Uummata dawaa caffaati. Uummata hartummaa furseeti. Ata ummata jilleetiif dirmadhaa dawaa caf jilli dhumuugaa qunde karaa jawwahaa olii karaa daangaa warra jaraatii wal mirkaneessa wal daangessan lola mootummaan itti banameera. Mootummaadhaan itti baname layyuu haayiliidhaan
dishqaan qabu iyyuu hayliidhaan dishqaan qabu gillisabiin aga walola gabareef gillisabiin aga walola gabareef gabare ምናምን akkasiin kana gabare ምናምን akkasiin kana of eeggannoo godhaa warri jirtan itti yaada ganama warri jirtan